Guys, jirtuu hordoftootaa fi daawwattoota maatii keenya nageenyi keessan bakka jirtanitti isiniif haa baay'atu jecha har'a kan ilaallu waa'ee obboleettii keenya tanaati. Akkasumas waa'ee ishee qofa osoo hin taane kanuma isheetiin wal qabate waa'ee shamarran keenya anas dabalate kan waliin ilaallu ta'a jechuudha. Obboleettii keenya tana maqaan ishee Tiijii jedhamti. Intala Wallooti. Tidaarii yookiin abbaa manaa barbaaduudhaaf kan isin makaraa kana yookiin bu'aa baay'ee waan baay'ee si jibbisiisu waan baay'ee suukaneessaa akkasumas waan si gaddisiisullee waan si kofalchiisullee of keessaa qaba. Idmee ishee gaafa laalteetiin hin jettu si kofalchisiisa bakka umriin ishee egaa gana ga'eeyyuu tidaarii marraayyuu maal gootiyyuu adabatteen teessu waan jedhullee sitti dhaga'ama. Gama tokko yoo ilaaltu mootiyyuu ani waan kana hunda kan keessa seeniif ilmee barbaaduudhaaf yoo isin jettu xinnoo ishee sittillee dhaga'ama jechuudha. Maaliif waan intala taaneefillee indaganaa obbolaallee waan qabnuuf jechaadha. Maqaan ishee Tiijii akka jedhamu isinitti meera intala Wallooti. Kan isin tidaarii yookiin dhirsa barbaaddu kallattii kamiin beektanii? Kallattii tiktaakiitiin akkasumas karaa bifa dallaalaatiin. Ani beeku waan Itoophiyaa keessa seene rabbummaan kun haa laaffisu malee kallattii tiktaakiitiin akkamitti tidaariin barbaadama? Tidaariin qilleensarraa akkamitti tidaarii ta'uu danda'a? Karaa dallaalaatiin yookiin eejensii yookiin tidaara agganaanyii waan jedhantu jira jedhanii. Ani beeku an dhugaa rabbi. Wallahi laazim baay'ee na kofalchisiisa. Innaa karaa warra tidaarii dallaala maali dubbatteellee hin beeku dhugaa rabbi. Wantoota tokko tokko yoo na cinqeetiin hin jedhe akkamitti akka haasa'us hin beeku. Akkuma kana dura isin himeetiin hin ture karaa dallaalaatiin tidaarii barbaadaa turte. Tidaarii ishiin barbaaddu tiktookii osoo ilaalu lakkoofsa bilbilaa achirratti laxxafanii namoonni tidaarii barbaadan nu dawwaluu ni dandeessanii gaafa jedhan dawwaleef jetteerti. Yoo dawwalteefiitiin hin jettu ni danda'ama ni jira waan akkasii hojiin keenya kana dirjiitii guddaatu jira kan dallaala tidaarii wal qunnamsiisu jechuudha. Jira naanin jedhanii anis okay nan jedhee kanaafiyyuu dirjiitiidhaaf akka mucaa si fuudhuun yookiin dhiirsa si ta'uun wal si qunnamsiisu 2,000 fi birrii 500 erginaan jedheeretti namichi bilbilicha irraa kaase jechuudha. Ni ergiteef birrii 2,000 fi 500 jechuudha. Tidaarii barbaaduuf ganzabaan jechaadha. Innaan ergee fi sana booddee 2,500 sana fudhatee ishiin amma nama ishii fuudhuu barbaadu kana waliin qunnamne haga amma gidduu isaa kan deemu akka fakkeenyaaf ani bara durii kanan beeku xinnoo ta'ee daa'ima xinnoo ta'ee sa'a tokko yookiin warii tokko gaafa gabaa baastee gurgurtuyyuu gidduu keessatti nama gidduu taa'eetiin walitti gurgursiisu jira warii sana jechuudha. Akka warii san ta'e isaaf ishiin osoo waliin beekne footoo nama tokkootti ergee footoo nama tokkootiin naggaada yookiin daldalaa jechaadha. Ammallee itti aanee sargiidhaaf wantoota tokko tokko sirreessuuf dirjiitiin kan barbaadu 73,000 fi 600 naan jedheette. 73,000 fi 600 kanallee deebistee ergite. Kun hundiniyyuu biyya Arabaatti kan isiin daladdu kushina namaa keessa dhaabbatti. Osoo kun asiin itti waccu kun achiin itti waccu fuuraa isii xirriggi gooteetiin wixirataa jechaadha. 73,600 waa'ee sargiitiif jettee ergite. Namicha kanaan nama isii fuudhuu barbaadu kana ammallee waliin beektu. Dallaala wajjin haasofti kana hun ergite. Ammallee indagana dirjiitiilleen haala isinii mijeessuudhaaf sargiidhaaf waan barbaachisu 50,000 erginaan jedhetti. Ammallee indaganaallee deebi'eetiin 50,000 kanaas erge jette. Sanallee fudhatee ka'ee ammas waasiidhaaf yookiin tidaariin kee kun gudaatiin akka hin geenne rakkoon akka irra hin geennee fi waasiidhaaf 50,000 ergita 50,000 kun siif deebi'a tamallaashiidha naan jedhetti. Ishiillee nama dhiirsa argate ammas deebitee 50,000 ergiti. Laal hojii ijoollee keenya shamarran biyya Arabaa please maal of eeggadha kana hunda maaliif sobamtanii isin maal taatanii gowwaa taatan 50,000 ammas deebiteetiin hin ergiti. Sana booddee sargiin isaanii boruu iftaan jecha sargiin kunuu kan godhamaaru isaaf ishii waliin beektu dallaalaan akka nama warii walitti gurguruu gabaabaasee jechaadha. So inni kun hundiniyyuu xumuramee sargiin isaanii boruu iftaan gaafa jedhamu dhiirsi si fuudhuyyuu hidhameera akka tasaa ta'ee hidhaa galee jira jedhaniin. Ingaddite laal ni yaaddofti dhibamte ganzamni ishii irraa bahe ganzamni ishii yookiin birriin ishii kan irraa bahe 200,000 fi 27,000 kana hunda dhiirsa fuudhuuf in ulfaatu jechumatti dhiirsa
kan nu beeknu akka aadaa keenyaatti kan nu beeknu dhiiratuyyuu intala fuudha malee intalti dhiiran fuudha. 2,227 gabbartee isa fuudhuuf sanitti iyyuu dhabde. Laal birrii ishee dhabdeerti. Xiinsammuun ishee miidhameera. Karan taane kan hundayyuu kan taateef ilmooma yoo akka tasaa argadhe jetteerti. Bakka sani xiqqoo siyaasaa zansiifti si gaddisiisti. Ani baay'eellee arraba isheellee deemu namaa sarrabsuun gatiillee hin qabu namaa arrabsuullee hin jaalladhu maaliif ofii kootii mucaa intalaati waan ofii kootii ta'uu hin beeku. Indagana obbolaa waan qabuuf obbolaan koollee waan ta'uu hin beeku. Kanaafi birrii 227 dhabdee cinqillaatiin ishii godda'ame gochi hammana ga'u ishii irra gahee jechuudha. Ishee asirratti ilaaltanii argitan kana jechuudha. Kana jechuun wanti kana hunda isinitti odeesseef irraa haa barattaniif. Ishiin sana taate isinillee sanuma taatan jechuudha. Kana yoo jedhu nama hunda jechuu miti. Fakkeenyaaf tidaariin kara dallaalaatiin barbaadamu kun dhuguma tidaarii ta'a. Tidaarii ta'ee boru si horata. Akkamitti si horatamee namni ati hin beekne jechaadha. Warii gaafa bifa dallaalaatiin gurgurtu wariin afaan hin beeku yoo galteetiniin galfattee mana keetitti hiiteetiniin jette harka barbaada nyaatuma qallabu malee wariin afaan hin beekne iyyuu nama harka beekuuf madhata jechuudha. Ati namni ija isaa agartee hin beekne footoo qofa laaltii tidaarii naataa jetti akkami hassaabdaa akkami yaaddama wanti kun mee dhugaa baay'ee ulfaata baay'ee namatti kabbada baay'ee nama jibbisiisa. Please guys waan akkanaarraa shamarran keenya of eega isa qofa miti kallattii imootiin illee jechuudha. Waa'ee guruupii tidaar fallaagi minaamin waan akkasii ka jedhantu jira akkasuma karaa afaanuma hundumaaniyyuu jechuudha. Waan san keessa seentee har'a na fuudhii boru na heerumsiisi inni na jalaa badee akkas ta'e takka maal akka jettu dhageessanii kaleessa kanan tiktaakii irratti argeetiniin jedhe kaleessuma wal fuunee kara guruupiitiin guyyaa 3 booddee na jalaa badee jetti. Wanti kun tidaariin ta'u baay'ee waa'ee Itoophiyaa isin namoonni shamarran biyya Arabaa hojjettan waa'ee Itoophiyaa hubannaa qabaachuu dhabuu dandeessan hamma biyyaa deemtan bubbuluu dandeessan turuu dandeessan waanummaan akkanaa kun iyyuu hin danda'amu. Nama tokko gaafa fuudhuu deemtu iyyuu waan baay'eedha kanatti qoratu. Zarii isaa qorata. Zariin isaa nama akkamii? Yoo zariin isaa budaa qabaate maal goota? Yoo zariin isaa qumaaxaa qabaate maal goota? Yoo zariin isaa bashitaa qabaate maal goota? Indaalleen parsantii muraasa yoo ta'e malee Itoophiyaa keessa uummanni jiru uummata bashitaa echiitiin dhibameeru jechaadha. Mee maal goota? Inumaayyuu tidaarima sanuu rabbuma keetu kadhattee yoo sii kenneetiin hin jedhe maraan marsiistu malee itti heerumuun yookiin fuudhuun hin danda'amu. Indaalleen ummata bashitanyaa ta'eera bakka dhumateera. Parsantii muraasa maybe parsantii 100 keessa yoo parsantiin 10 nutsuu ta'e malee uummanni Itoophiyaa ani hin beekan. Maal akka jedhee ibsu hin beekan. Waan akkanaatti tura. Ati kan Itoophiyaatii dhiisi. Ijoolleen biyya Arabaa jiraatan asuma Imaaraata irratti waggaa hadha 2024 akkabaabii jechuudha. Maaltu akka isaan qunnamee beektan gaafa biyya isaaniitii bayan meedikaala galanii waan baay'ee taasisanii biyya Arabaa hojjechuu deema. Gaafa achi deemaniitiin hin jedhan xinnoo ishee mana madaamii hojjetanii achi bayanii ijaazaa beetiin boqonnaa siif kennaa raahaa siif kennaa maalii siif kennaa ta'e karaa mana ijaazaa beetii gulufta jechuudha gaangee gubbabbaate. In gulufta san booddeen tacamaallayxaa fayyummaa keetiin biyyaa baatee nutsuu taatee meedikaalii galtee biyyaa baatee yoo dhukkuba baadhattee biyya deebitu xiqqoo ishee sittiin ulfaatu sammuma keetiif iyyuu akkamitti yaadda. Waggaa tokko dura as Imaaraata irratti namoonni mana ijaazaa jiraatan jechuun mana madaamiitii bayanii jechaadha. Osoma tacamaallaqan wal keessa garagalanii kun dhiirsa kaanii hata kun dhiirsa kaanii heeruma hin beektan hojii isaanii jechaadha. Gaafa kaanii paaspoorta keessan fudhadhaatii waraqata keessan hojjisiifadhaa wanti jedhu wayii bayeetiniin ture. Isa sana hordofanii paaspoorta isaanii fudhatanii waraqata isaanii hawwiyyaa isaanii yookiin ID isaanii hojjechiifachuuf gaafa meedikaala garuu deeman nama 71 keessa dhukkubni kun argame. Miti ka Itoophiyaa keessa jiru osoo hin taane kanuma biyya Arabaa keessa jiru jechaadha. Kana fayyummaa isaatiin biyyaa bayeetiin dhukkuba akkanaatiin qabamee deebi'eera. Tidaariin onlaayinaa hin ta'u please. Zarii isaa qorachuu qabdanii, manzarii isaa qorachuu qabdanii. Nama bineensaatu jira. Yesa hojib ka jedhantu jira. Mee maal goota waan akkanaa kana? Nama guyyaa nama wajjin oolee halkan bineensa ta'u jira kun gaazexeessitoonni waa meeqa qabdeetiniin sooshaal miidiyaa gubbabbaastee ija keenyaan argaa jirra jechuudha. Ija keenyaan jechaadha.
waan akkanaatu jira. Zariin isaa qumaaxaa ta'uu danda'a. Zarii balleessuu dandeetta. Dhukkuba HIV qabaachuu danda'a. Kan akkanaatu jira. Maaliif isin mataa keessan hin eegne? Bakka tidaarii kana akka waan addunyaa kanarra hin jirree fakkeessitanii maaliif jarjartanii taa'aatiin du'aayii godha amantii keessaniin rabbii keessan kadhadhaatiin isiniif kenna. Kanuma hundi tidaariif jettanii gugguutii akkana kana keessa wanni isin seensise maali? Tidaar birqinaa hundi yalallee nagaraa ragaachuu tokko. Hera bismillahirrahmanirrahim. Amma ani waan dubbadhullee na dhibe. Dogoggoruu danda'a haasawa koo keessatti natti ilaalina hamma na aarsisan jechuudha. Kana yoo jedhu isin obbolaa kooti ana jechuudha bakka. Mucaan intalaa tokko gaafa miidhamtu akka waan ani miidhameetti ilaaluu qaba. Kana yoo jedhu isin qofa osoo hin taane anas dabalateeti kan anaasaa jiru. Anas dabalateeti. Anis mucaan intalaati. Obbolaan koollee intala. Gatii ta'ani. Please ufeeggannoo godhaa. Nama tokko tidaariif gaafa barbaadeetiin jettu zariin isaa akkam, warri isaa akkam, sanyiin isaa akkam, wantoota adda addaa irraa bilisaa. Deebii mootuu kana waa'ee fayyummaatu iyyuu dhiisi. Isa fayyummaa bira tari. Waa'ee fayyummaa yeroo akkanatti shaashaalee kana keessatti ani isin gorsuuf osoo hin taane shamarran biyya Arabaa jirtan. Shamarran biyya Arabaa jirtan biyaansi isin nutsuudha dhukkuba akkanaa kanarraa jechuudha. Kanaaf mee maal gootanii bashitaa ofitti matattan. Wanni isin bashitaa bituu deemtan. Namni kun xeenaa bituu deema, fayyaa bituu deema, salaamii bituu deema. Isin dhukkuba bituu deemtanii maalirraa gootan dhukkubarraa. Suuta qassi jettee kadhannaa kee gootee amantii keetiin kadhatteetiin tidaarii gaarii naaf kenni yoo jettee wayyu. Maasii godha. Kamataa fili hunduu rifeensi isaa akkas. Inni fidala takkitti qoxxoreen beeka. Barnoota hin qabu. Meebii atillee kan barnoota hin qabne ta'uu dandeessa. Hin beekamu. Inni wal fakkaataa wal barbaada jechuullee dandeenya. Isa okee. Inni rakkina miti. Isa irra kutaa. Nama fidalii tokko qoxxoreen beene nama qubaan farra. Rifeensa isaa kan inni faaqiraa godheetiin bosona Amaazoon fakkeesseetiin hin deemu laaltee faana hin deemin maasii godha. Wanni inni sii godhu hin jiru. Nama lubbuu qabu. Nama amantii keetiin wal sii fakkaatu. Nama beetasabiin kee jaalachuu danda'u. Nama akhlaaqa qabu. Yaa Rabbi naa kenni jedhiiti. Kadhadhu malee waan hin taane akkasii hin bareeda. Rifeensi isaa akkasii, ilkaan isaa akkasii, funyaan isaa akkasii. Funyaan keessarraa haa citu jechaadhaaf hin tolu. Kanaaf please kana hundayyuu kan na lolchiiseetiin hin jedhe gocha obboleetti keenyarra ga'e sana. Laal yoo dhaggeeffachuu barbaadaniitiin hin jettan egiranyaa miidiyaa irra seentanii dhaggeeffachuu dandeettan tokko tokkoon. Ani waanuma isin haasofte sana iyyuu deebi'ee fidee isin dhageessisuun xinnoo ishii na dabbare bakka natti hin tolle si jibbisiisaa bakka. Kun immoo ishii arrabsaa gudaatiin isii waa meeqa miidhamte osoo jiruyyuu isii idmee kanaan maal gootanii heerumtan Mama maazar maal gootanii heerumta waan akkasiidhaniin isin waan idmee kanaan heerumaa jirtuuf himatteerti ilmoo barbaaduudhaaf malee ani waa biraa miti diimaa haa ta'u gurraacha haa ta'u ilmooma barbaaduudhaaf eega jettee xiqqoo si tasgabbeessa bakka miskiina namni heerumeef miti ilmee ka argatuuf heerumanillee si orgachuu danda'a ilmi rabbi kasii kennu kana waan ta'eef iyyuu baay'ee kabbada yeroon keessa jirru baay'ee ulfaataa ta'e waan isin ajaa'ibu waan ta'e tokko isinitti himu. Intaloon Filipiinoo turte jaartii Filipiiniiti baay'ee dulloomtu intala gurgurtee ilmaaniif fuuteedha jechuudha. Intalli ishii heerumtee bakka heerumtee sanatti lakkuu lama deesse. Lakkuun lamaan ishiin deesse sun dubartoota deesse. Baay'ee boosse akka malee boosse. Social media irratti kanan arge. Diraamaa miti isa dhugaati jechuudha waan jiruudha. Ni boosse baay'ee tokkoon boosse. Maal taatee boossa? Intalli koo heerumteerti. Intalli koo ka heerumteetiin hin jette lakkuu lama deesse. Lakkuun lamaan isiin deesse dubara waan ta'eef iyyuu ani hiyyeettiidha. Ishee kana ganzaba baasee gabbaree heerumsiisuu hin danda'u. Aadaan biyya biroo gabbaraniitiin heerumsiisan intala. Maal Itoophiyaa keessallee aadaa san dhaaltammoo akka nu beeknu dhiiratu intala gabbaree fuudha. Malee intalli dhiira gabbartee hin fuudhu. Baay'inni keessan ka heerumellee ka gana heerumuuf yaadullee please dhiira gabbaruuf hin deemina. Aadaa keenya qabannee osoo deemnee gaariin ta'u akkamitti mucaan intalaa dhiira gabbartee fuudha. Boossee waan gabbaree heerumsiisu hin qabu jette. Inni sun aadaa biyya isiiti nun ilaallatu nun galchu. Nuti mootiyyuu aadaan biyya keenya dhiiratu intala gabbara malee intalli mee sababbii maaliitiif jettee 227 isa gabbartee isa fuuti. Mee tokkuma tokkoo keessani namnummaan heerumtanii tidaarii qabdan. Isatu na gabbaree na fuudhe ka jettu lakkoofsa tokko barreessi. Anatu gabbaree fuudhe ka jettu mootiyyuu lakkoofsa 2 barreessime. Dhuguma rabbiitiin kasoba hin qabne jechuudha. Namnummaan ofii dhiirri akka uumaatti si gabbaree si fuudhe mee lakkoofsa tokko barreessi.
hundi keessanuu ofii keessanii gabbartanii itti heerumtan. Aboo aadaa akkanaa dhiisaa waan hin taane Itoophiyaa keessa galchitanii camaallaqina. Maali camlaaqaa hullaa? Dhugaa Rabbi baay'ee nama gaddisi. Kanaafiyyuu please isin warri nagaa qabda mataa keessanii eeggadhaa. Kadhannaa godhaa amantii keessanii isiniif dhagayaa nama gaarii siif fida. Boru abbaa ilmoo keetii gaarii kasii ta'u ka kabaja siif kennu ka maatii kee sii kabaju siif kennuu danda'a. Kanaaf akka obboleettiin keenya akkatti maqaan ishii badee sooshaal miidiyaa irra maqaan ishii badee sammuun ishii dadhabee birriin ishii tasa badee maatiin ishii jibbe waa meeqa taateerti akkana hin ta'inaa. Please ebaakkachu please isin kadhachaarra jechuudha. Nama ajaa'iba dhugaa Rabbi baay'ee nama dinqisiisa. Har'a mootiyyuu karaa sooshaal miidiyaatiin wal bartee karaa tiiktaakiitiin wal bartee karaa yuutuubii guruupii yuutuubii yaalkuno karaa imoo guruupiitiin wal bartee boru mootiyyuu har'a bareedduu akkasii qoonjoo maaloo godda bahee dhooqaboo isin jedheetiin si kadhatee footoo kee qullaa kee kasi argisiisu. Amma deebisanii akka baandiraatti qabanii footoo kee akkas ka sooshaal miidiyaa gubbaa godhan wurdatii kee noorii kee eebii kee salphina kee akkas ka godhaatiin hin jiran gochaati dalayde malee giddiin inni footoo ergisiin hin jiran si dirqisiisee footoo ergisiin hin jiran salphina akkanaattu jira. Tokkoffaa kasaaraa duniyaattu jira. Lammaffaa kasaaraa cabiinsa onnee keetii cabiinsa qalbii keetiittu jira. Sadaffaan mootiyyuu sammuun kee si miidhama. Injibbamtaa, in saaxilamtaa. Footoon kee qilleensa gubbabbaa'ee akkas kunnu akka alaabaatiin marmarfama. Maaliif? Sababbiin isaa ufuma keetii qullaa keessituuf erga, ganzaba keessitu isa gabbara, onnee keessituuf cabsa, sammuu keessituuf jeeqa, garaacha keessituuf laaxa. Maaliif mucaan intalaa kana hunda? Fatanaan kun hundi maali? Gudiin kun hundi maali? Diraamaan kun hundi maali? Please maaliif isin xinniqqaaqeen gooni sammuu keessanii? Kan akkanatti cafaaccaftee isa nyaachistu duriyyee mataa faaqiraa bosona Amaazoon fakkaatu ka qallabdu haadha keetii maan ergin haati kee akkami akka bulte akkami akka oolte maan gaafatin kana yoo jedhu shaamarran biyya Arabaatiif jedhaa jira. Haati kee akkami akka oolte kan akkami akka bulte yoo abbaa qabaatte haadha qabaatte qarqaari obbolaa yoo qabaatte barsiisi duriyyeen qallabin homaa siin godhu duriyyee maas si fayyada duriyyee gaafaati ganzaba fixxeetiin hin jette zoorri jedhee sillaadu. Deebi'een mootu footoo kee qabatee akkas godhee footoo keetiin si sodaachisaa ji'a damoozii si ergisiisa birrii si ergisiisa. Ati maaf biyyaa baate? Gaafa biyyaa baateetiin hin jette alaamaa mataa keetii qabda. Uf jijjiiruuf, maatii kee jijjiiruuf, obbolaa kee jijjiiruuf yookiin mootiyyuu biizinasii tokko jammaruuf waan wayii harka qabachuu na barbaachisa jetteeti kanatti biyyaa baate. Hadda immoo gaafa duriyyee qallabdu hoo maal fakkaatamee kun? Salphiin akkanaa kana dhiisa wirdatiin akkanaa kun isin awwaarrada malee woomaatu gatii tokko siif hin qabu. Kana gaafa jedhu hundi keessan kana jechuu miti. Jirtan ijoolleen maatii keessaniif yaaddan, abbaa keessaniif yaaddan, haadha keessaniif yaaddan, obbolaa keessaniif yaaddan, gurra beetasaba keessaniitiif, dhageettii beetasaba keessaniitiif ka yaaddan, boruun mootiyyuu jireenya keessan jijjiiruuf ka yaaddan. Namni baay'een jira. Kana yoo jedhu hunda keessanii miti, isinii gala miti, kan na aarsee akkatti na haasofsiisiitiin jedhu gochoota badaa akkasiirra kan jiran. Womaa gocha badaa akkasiirra illee yoo jiraatan wanni ani isaan irraa fayyadamullee hin jiru, wanni isaan na godda'an illee hin jiru. Kanaasa'u isinumaafi wanni isin irraa fayyadamu tokko illee hin jiru. Ergama jiru isinii dabarsuuf osoo xinniqqaaqee gootanii, osoo of eeydanii waan baay'een kassaruun gaarii miti. Onneen namaa cabuun, sammuun namaa cabuun, genzamni namaa cabuun salphatanii ka sooshaal miidiyaa gubbabbaa'ellee saalfatee qaana'ee akka nama maal ta'ee bakka waan hin jirre ta'eetiin asirraa galuun. Meeqatu jira salphina keessanirraa akka ka'e ka haati keessan uf ajjeesteertu. AB keessanirraa akka ka'e ka abbaan keessan nama keessa deemuu dadhabe meeqatu jira. Please nama hin gabbarinaa, dhiira hin gabbarinaa. Kallattii sirriitiin kasi dhufeetiin hin jedha abbaa kee haa gaafatu, haadha kee haa gaafatu, obbolaa kee gaafatee si haa fuudhu. Sooggachuun, kadhachuun, arraabuun wanni tidaarii ta'u tokkollee hin jiru bakka. Inte camaallaqinaa. Maali wanni akkan isin godheetiin hin jedhe? Maaliif akkana taata? Kana gaafa jedhu hunda keessanii miti. Isinii gala jedhee tayyaada. Maali? Dhugaa Rabbi baay'ee mataa namaa waan nama jeequ, waan nama dhiphisu. Akkamitti yaaddanis? Yoo isin viidiyoon hin dawwala jettu footoo isii qofa ergisiisa malee viidiyoon akka isin dawwaltu hin eeyyamuuf.
galamiti akka maanninnati isaa akka isiin addan baafan kan inni itti ergu footoo abbaa biraati. Ingidii nagaan oola isinitti haa tolu.